بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee faasiqummaatii fi faasiqummaan tun gosa ni qabdii, ulamaa'iin akkamitti hiikanii, quraanaa fi hadiisni hoo faasiqa akkamitti ibsee kaja'u isiniif ibsi godha. Quraana keessatti faasiqa Rabbiin kaafiraanis faasiqa jee jira. Kanaafuu ulamaa'iin achirraa ka'uudhaan bakka lamatti adda qoodan: فسق أكبر وفسق أصغر jedhaniin. Fisqiin akbariin namni gartee faasiqaa ka gartee ajaja Rabbiidhaa guututti, guutumaan guututti didee, islaamummaas didee, maqaa faasiqa jiru kanas ni qabaa, kaafirummaas ni qabaa. Kaafira kun nama muslimaa ajaja Rabbiidhaa, waan Rabbiitti isa ajaje diduudhaan irra turu jechuudha. المصر على المعصية, nama maasiyaa irratti gartee israara godhee, takkaa nama maasiyaa dirree baafatee dalagu, namni suni faasiqa jedhamaa jechuudha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم is hadiisa keessatti namuma muslimaatiin faasiqa akka faasiqa ta'uu danda'u himee jira. Akkasuma quraanillee namni muslimaa tokko oduma muslimaa, oduma gartee hojii gaarii gaarii biraa qabu, hojii hamtuu biraatiin faasiqa akka ta'u himee jira. Kanan gartee waa'een an Facebook irra barreesse dabala kana namni waa dubbisuu hedduu waan jibbuuf isiniif dubbisa barruma san jechuudha. Barruma san isiniif dubbisa warra waa dubbisuu hin jaalanneef. Faasiqa jechuun maali? Muslimni faasiqa ni jedhamaayii jetti barruun mata dureen. Faasiqa jechuun ajaja Rabbii dhiisudha. خروج عن طاعة الله jechuudha. Waan Rabbiin haraam godhe hojjetuu fi irra turuudha. Ammas waan Rabbiin irraa dhoorge dalaguudha. Badii dirree baafachuu, kijibuunis faasiqummaa keessa ni seena. Ulamaa'iin faasiqa bakka lamatti addaan qoodanii: tokko faasiqa kaafirummaatti nama geessu, faasiqummaa guddoo. Tokko immoo faasiqummaa gartee nama muslimaa waan Rabbiin isa dhoorke dalaguudhaan faasiqa ta'u jira. Ragaan kanaa Qur'aana keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى akka jedhu: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Yoo gartee faasiqa muslimni ni jedhamu hin jedhamu baruu feete, Qur'aana tafsiira ayata kana jala seentee ulamaa'ii waan jette ilaaluu dandeessa. Ayaanni tuni wanni jettu: yaa warra amane, namni faasiqaa, namni qaalii Rabbiirraa bahaa ta'e tokko oduu yoo isiniif fide addaan baafadhaa jetti. Addaan baafadhaa oduu sana. لأنه namni faasiqaa dubbii dhugaallee himuu danda'a, dubbii kijibaallee himuu danda'a. لأنه namtichi kun waan gariidhaan waan Rabbiin isa dhoorke dalagee dirree baafatee lallabaa, waan gariidhaanis islaamummaa qabatee keessa taa'aa, islaamummaa tana gartee jaalala isii qabaa, akkasuma wajjin badii dirree baafataa jechuudha. Fakkeenyaaf hoggaa Rasuulli arrabsame صلى الله عليه وسلم gabbee Rasuulaaf loola u'uu jee. Hoggaa kaan immoo waanuma Rasuulli barsiise faallaa isaa dalaga. Waan Rasuulli barsiise faallaa isaa dalaga. Kanaafuu namni akkasiidhaa suni muslimas akkuma muslima taheen badii keessatti jira. Duuba يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا kana mufassiroonni sababa aayaanni tun buuteef hoggaa himan, Rasuulli صلى الله عليه وسلم Waliid bin Uqba bin Abi Mucayyit sahabticha jedhamu gosa gartee Banil Mustaliq jedhamtutti erge. Warri Banil Mustaliq kun dhufaniiti islaamawanii, namni isaan irraa ta'e Haaris ka jedhamu dhufee islaamawee deebi'ee gandatti ganda islaameessee, zakaas waan Rabbiin dirqama godhe nin fide je'ee kutee, Rasuulis nama sitti erge jee Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Ka'eeti zakaa wali qabee, waqtii Rasuuli صلى الله عليه وسلم nama eegu sanis eegee nama dhabe. Rasuulli immoo Waliid bin Uqbaa kana erge, deemiitii ganda Banil Mustaliq irraa waan sikkannan fidii jeen. Waliid bin Uqbaa oduma karaa deemu ummanni Banil Mustaliq bahanii karaa Madiinaa kana dhufuu jiran jecha hoggaa dhagahu, ummanni kun na ajjeesuu hin oolanii sodaa jettuutu itti dhufe. Sodaa sanirraa ka'uudhaan ka'ee karaa Madiinaa deebi'e. Madiinatti deebi'ee ummanni Banil Mustaliq kaatitti na ergite horiillee natti hin kennine na ajjeesuufillee ka'anii jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hoggaa dubbii tana dhagahe ni dallanee jechuudha. Ummanni immoo warri Banil Mustaliq namni dhufuu dinnaan horuma sanuu nuutu rasuulatti geessa. Namni inni ergate kunis wahumaa hambise malee hinaafu haa deemnu jedhanii fuudhanii geessan. Hoggaa geessan rasuulli sallallahu alaihi wasallam maaliif nama ani isinitti ergetti hin kenninaa maaliif ajjeesuuf barbaaddanii jennaan. Namni ati nutti ergite nutti hin dhufne nutilleen ajjeesuuf isa hin barbaanne jedhan. Rabbiin aayata buusee suuratul Hujuraat yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu. Yoo namni faasiqaa tokko qaqaalii rabbiidhaa gariidhaa itti dalaguu dhabuun isaadhaa irraa mul'atu tokko yookaan namni kijibu tokko oduu isiniif fide addaan baafadhaa jedhe. Hadiisa kana jalatti Sheekh Useymiin aayata sana jalatti Sheekh Useymiin akki jedhu Sheekh Useymiin rabbiin irraa haa jaalatu fakkeenyaan hoggaa ibsu tafsiira dheeraadha tafsiira Sheekh Useymiin dheexee ilaaluu dandeessaa jala ammoo fakkeenya bakka inni godhee ibseen siif hima. Fakkeenyaaf jedha Sheekh Useymiin rabbii rahmata haa godhuufi faasiqni dubbii isaadhaa ni fuudhama. Yoo fakkeenyaaf namni faasiqaa tokko fidee dubbii siif hime dubbiin isaa ni fuudhama laa hin fuutu irraa. Dhugaa jettee wajjin iyyitu. Hin kijibsiistus. Li'annoo namtichi kun musliima at the same time dirree bahee faasiqummaa babal'isaa waan shari'aan islaamaa dhoorkitu dalagaa ammoo musliima. Kanaafuu dubbii isaa irraa ni fuuta? No irraa hin fuutu. Na kijibsiista hin kijibsiistu. Maal goota duuba? Fatabayyanuu addaan baafatta. Li'annahu namtichi kun dhugaallee himuun malaa jechuudha. Wanni inni himu kun dhugaa ta'uu mala. Ammoo ati ustee dubbii isaa jala deemtee waan godhuu qabdu takka yoo goote yoo gartee ati haatee tarkaanfii fudhatte an tusiibuu qawman bijahaalatiin jedhe rabbiin. Ummata biraa wallaalaan isin tuquu keessantu mala. Miidhaa irraan gahuutu mala. Kanaafuu addaan baafadhaa dubbiin faasiqaa hoggaa isin dhuftee jedhe. Fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Waan daleedan irratti gartee warra sheenawee taatanii. Kanaafuu namni faasiqaa kun gartee namni faasiqummaan beekamu badii dirree baafachuun beekamu yoo dhufee waa siif hime kijibdee sin jettuun dhugaa sin jettuun hayyee jetteetuma dhaggeeffattee namni waan san nama birarraahis yookaan akkaataa biraatti oduu addaan baafachuu qabda jechuudha. Kanarraa waan sooshaal miidiyaati. Fakkeenyaaf namni faasiqaa kijibaan tokko yookaan namni badiin beekamu tokko lafaa ka'ee hadiisa rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam hima jedhee qura'aanan himallee jedhee yoo tafsiira ati takkaan dhageenye tokko kijibaa tokko gaffite oo akkanaa jettee baara gondura ulamaa'ii biraatis gaafattee waan kana takkaatis tafsiira dubbiftee dhugaamu kijibaa adda baafachuu qabdaa jechuudha. Wooma fedha keessattuu faasiqarraa waan dhageesse fudhatteetis hin fiiduuni kijibas jettee guututti hin dhiiftu. Li'aannahu namtichi kun musliima dhugaas himuu mala kijibuunis ni mala jechuudha. Rabbiinuu fatabayyanuu jee malee guututti kijibsiisaa hin jenne fatabayyanuu jee irraa fudhadhaas hin jenne fatabayyanuu jee. Duuba Sheekh Useymiin akka jedhu rabbi rahmataa godhuufi fakkeenyaaf nama areeda haadu yoo oduu takka nutti fide irraahis hin fudhannu isas hin kijibsiisnu addaan baafachuu qabnaa jedha. Namni areeda haadu kun faasiqaa jedha. Sababaan inni faasiqa ta'ees waan rasuulli sallallahu alaihi wasallam itti ajaje khallafuurra taa'u jiraa jedhe. Musirrun irra turaadha. Rasuula khallafuurra turaadha. Li'aanna rasuulli sallallahu alaihi wasallam oofu lihiya areeda dhiisaadha jedhe. Areeda kana hin haadinaa dhiisaa jedhe. Kun immoo namtichi haadu jira. Kanaafuu namtichi kana yoo oduu si fide laani fudhatta jedhe Sheekh Useymiin. Laa oduu isaatis hin fuutee hin saddaqtu. Ni sin kijibsiistu maal goota? Addaan baafatta. Addaan baafatta. Dubbii tana addaan baafachuu qabda jechuudha. Haateetuma fiiguu hin qabdu. Kijibaa jetteetis irra duuluu hin qabdu. Yookaan dhugaa jetteetis haatee jalan fiidu. Addaan baafachuu qabda. Li'aannoo namtichi kun waan rasuulli itti ajaje guddoo takka eega dhiise kijibuun isaanii mala jechuudha. Lakki dhugaa himuun isaanii ni mala. Li'aannoo musliima waan taateef. Faallaa ajaja rasuulaa sallallahu alaihi wasallam waan deemeef jecha namtichi sun faasiqummaa irra jiraa jedhe. Hadiisa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sibaabul muslimi fusuuqun, nama muslimaa arrabsuun faasiqummaa, qaalii rabbi irraa bahu. Akkasuma qitaaluhu kufrun, ajjeesuun isaa kufrummaadha jedhe. Lakke jechuun namtichi nama muslimaa tokko arrabsu nagaa fayyaa kijibaan irra kaayee dhara irra kaayee arrabsu qaalii rabbi irraa bahee jira. Li'aannahu nama muslimaa arrabsuun dhoorkaadha. Waan rabbiin dhoorke dalagu jira. Li'aannahu namtichi kun faasiqa jechuudha. Tanaafuu namni tokko faasiqa jedhamuudhaaf islaamummaa keessaa bahee faasiqa hin jedhamu. Lakke islaamummaa keessa osoo jiru namni gariin waan rabbiin itti isa ajaje hundaa'u dalaga. Gariin immoo rabbi itti isa ajaje garii dalagee garii dhiisa. Waan dhiise sanillee gariin dirree baafata. Gariin immoo badii gabbahee dirree bahee itti nama yaama. Namni kun hundinuu wal qixaa miti jechuudha. Kabadiitti nama yaamu, kabadii san dalagu tokkoo miti jechuudha. Kanaafuu faasiqa namaan jechuun ni jirti jechuudha, asirraa siif gala jechuudha. Sheekul Islaam Ibn Taymiyyaan maal jedha? إن الفسق يكون تارة بترك الفرائض وتارة بفعل المحرمات. فاسق مان وغاغري وان ربين dirqama godhe dhiisuudhaan nam tokko faasiqa ta'a. Li'annahu waan rabbiin isarra kaayee didee namtichi kun salaata namni dhiise kafaree jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Soomana gartee rabbiin soomanaa jee yoo soomana dhiise namtichi kun soomana yoon sooman si galtee lubbuu isaa jala deemee soomana yoo kadhisu taate faasiqa jechuudha. Yoo zinaa ka dalagu taate immoo waan haraamaa dalage, zinaa ka dalagu, ribaa ka nyaatu yookaan zinaatti ka nama yaamu yoo taate yoo kunilleen faasiqa jechuudha. Uummanni kun hundinuu badii isaanii tanaan faasiqa jedhamanillee hanga gartee islaamummaa keessa jiranitti musliimumarraa lakkaawaman jechuudha. Musliimumarraa lakkaawaman. Tanaafuu namni tokko musliima tahee osoo jiruu, islaamummaa keessa osoo jiruu faasiqa tahuu danda'a hojii isaa saniin. Li'annahu fakkeenyaaf waan amma sooshaal miidiyaa irratti tahurraa hamma tokko gabbahee yoo zinaatti kan nama yaamu taate dhalaa rabbiin dhiiraaf uume, humaa dhiiraaf uume, hundinuu isiniif uumamte akka feetan godhaa akka jiru taate, rabbiin immoo quraana keessatti azzaaniyatu wazzaanii fajlidu kaja'u walaa taqrabu zina rabbiin kaja'u tokko gabbahee dhalaa hunda rabbiin isiniif uume zinaa godhaadhaa yoo kaja'u taate, waan feetan dhala godhaadhaa yoo kaja'u taate, namtichi kun faasiq aslan hanga ilaa kufrii deemuu danda'a. Li'annahu aayaata rabbii khallafu jira kun gartee waan rabbiin dhoorke takka halaaltu jira, waan rabbiin haraam godhe takka halaaltu jira. Amma kun haya khazinaa godhu yoo okay ka kanan godhin ka akkanumatti taphaaf je'ee geema tiiktookiif je'ee hudduu achi qabe, maarroo achi qabe, ol garagali, dhiira meeqaa si wajji rafe, ka si wajji rafe keessaa maaroon isaa akkami, maaroon akkami, akkami wajji raftan, oggumeeqa wajji raftan je'ee ka haasa'u kun immoo maal babal'isu jira? Zinaan hawaasa keessatti akka waan fokkotaatti akka hin laalamne, akka cubbuutti akka hin laalamne godhutu jira jechuudha. Tanaaf jecha namni kuni badiittis nama yaamu jira, ifiifis badii lallabu jira. Kun faasiqa jedhama jechuudha. Tanaafuu namni faasiqaa kun akkamitti diilu wajjin godhama? Okay, namni muslimaa kun gariin faasiqa faasiqummaa isaa dirree baafate. Gariin faasiqa faasiqummaa isaatu namni hin argu. Gariin munaafiqa munaafiqummaa isaa namni gartee irraa beekuu hin danda'u, isaa fi rabbi isaa jidduu. Nama faasiqummaa isaa dirree baafate akkamitti diilu wajjin goona? Nama faasiqummaa isaa dirree baafate ni gorsita. Kophaallee ni gorsita. Dirree baateellee ni gorsita. Yoo inni uummata irratti dhiibbaa kafitu taate uummatatti illee ni himta. Namtichi kun faasiqa. Jaahila. Khilaafa sunnaa deema. Khilaafa quraanaa deema. Jalan deeminaa jettee himta jechuudha. Namni da'awaa godhu garuu nama faasiqaa wajjin saahibaa fi gwaaddanyaa sa'a 24 ta'uu hin danda'u. Li'annahu namni gartee saahiba isaa amala saahiba isaadhaa waan dhaaluuf jecha. Yookaan siitu faasiqticha san faasiqummaa isaarraa akka deebi'u godha. Yookaan faasiqticha santu si fuudhee garee isa si dabalee atis wajjin waan inni dalagu san dalagdaa jechuudha. Hooma lama. Li'annahu ilmi namaa waan sadii jala deema. Waan sadii. Ka gartee irraa hafiinsi isaan jiru. Kaafiraa muslimni wooma sadii waan nuti dalagnu. Takka waahila nama nutti dhihoo waan isaan godhan haadha, abbaa, obboleessa, saahiba waan jarri kun nutti dhihoo goona. Ijoollummaarraa kaanee eega guddannes gwaaddanyoota keenya saahibban keenya waan dalagan dalagan. Ilmi namaa hundi akkasi. Tanaaf shari'aan islaamaa almar'u alaa diini khaliilihi فلينظر المرء من يخالل أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni hundi diina saahiba isaa irra jira, namuu saahiba isaa halaallatudha. Abbaan fedhe addunyaa kanarra ka jiru wooma sadii jala deema bakka. Yookaan nama isatti dhihooti. Namni isa dhihoo haadha abbaa ta'uu danda'a, saahiba ta'uu danda'a, jaartii ta'uu danda'a, jaarsa ta'uu danda'a, gwaaddanyaa ta'uu danda'a, TikTok irratti nama foloo godhu ta'uu danda'a. Waan inni guyyaa hedduu ilaalu ta'uu danda'a. Waan isa dhihoo takka. Lammaffaa ilmi namaa wanni inni jala deemu heddoommina. Laakiin namni hedduu waan godhu godhuudha. Bakka ilmi namaa namni hedduu yoo godhe wanni sun sirriidha. Bakka akkas amana irra guddaan nama akkasi jechuudha. Waan namni hedduun godhe namni hin dhiisu. Fakkeenyaaf amma TikTok kana gubbarra gartee namni gabbahee waan godhu kana dura nama muraasaa godhe oduma namni heddummaatu amma wanni TikTok irraa badiin haasawan waa'ee gartee zinaa kunii fi kun aadaa tahaa deemaa jechuudha. Biyya faranjii kanattis amma nama hedduu waan godhu gartee namni biraatis nama godhaa jechuudha. Waan namni hedduun godhu godhu ilmi namaadha amalli isaa. Ustaazni gariin waan takkaa yoo beekame waan inni godhe san godhu fakkeenyaaf footoo habba 5 maxxansa. Kaanis 5 maxxansa, kaanis 5 maxxansa, kaanis 5 maxxansa, kaanis 5 maxxansa. Footoo 5 tun tirfii ni baaftii waan kanaaf namni hundi godhu jiraa hoggaa jee hundi footoo 5 maxxansu eegalaa jechuudha. لأنه ilmi namaa heddummina jala deema jechuudha. Yaa illaa man rahima rabbuka heddummina jala deema. Kaafiraa fi musliimiinis akkasuma. Yaa sadaffaa ilmi namaa nama isarra dandeettii qabu awutoriitii aangoo haa ta'u beekamtii haa ta'u sheeka akka sheekaa yookaan immoo abbaa biyya bulchu tokko haa ta'u yookaan immoo atileeta beekamaa haa ta'u yookaan artistii beekamaa haa ta'u yookaan gartee nama kubbaa taphatu beekamaa haa ta'u nama humna qabu jala deema ilmi namaa. Nama humna qabu jala ni deema ilmi namaa. Fakkeenya siif godha. Artistiin beekamaan tokko kophee inni uffate namni hedduun addunyaa kanarra jiru kophee san uffata. Namni immoo amantii Islaamaa jajjabeessus waan shayni beekamaan tokko godhuudhaatti cinqa. Imaamata akka isaa hidhachuu, koffiyyaa akka isaa hidhachuu, waan inni godhu godhuu, footoo akka isatti ka'uu, waan namni sun godhu godhuu jaalata. Waan namni beekamaan godhe godhuu jaalata ilmi namaa akkasi jechuudha. Like beekamaan sun fedhu kubbaa ta'uu danda'a, artistii ta'uu danda'a, sheeka ta'uu danda'a, nama biyya bulchu ta'uu danda'a. Like si galteemi ilmi namaa waan sadeen kana jala deema. Hundi isaadha. Gariin saahiba jala deemu jira, gariin heddoommina jala deemu jira, gariin beekamaa jala deemu jira, gariin immoo sadeenuu jala deemu jira, gariin waan kana keessaa lamaan influence ta'e, gariin tokkoon influence ta'e akkasi jechuudha. Hunda jechuudha. Amma ijoolleen gabbaatee gartee TikTok kana gubbarraa baalagummaa zinaa kan haasofte tun illee waan jala deemtu qabdi gartee feemasa dhiibbaa isaa saniin jechuudha. Kanaafuu maaltu jira nuti gartee warri gartee da'awaa goona jennu namoota badii dalagan namoota badii isaanii san dirree baafatanii lallaban hoggaa isaan badii dirree baafatanii lallaban jara sanii wajjiin isaan badii isaanirra odoo jiranii faarsuu dhaaduu isaan wajjiin argamnee waan badii sanirratti isaan gargaaruu irratti isaanii wajji dhaabbachuu hin qabnu. Yoo walitti dhufnes aboo waan irra jirtu kun gaarii miti dhiisi rabbi si haa qajeelchu. Uummata durattis rabbi si haa qajeelchu. Kophattis rabbi si haa qajeelchu. Aboo waan kana dhiisi waan kana gartee islaamummaan irraa dhoorkite aadaan ilma namaa irraa dhoorkite dhiisi. Hatta uummata akkasii san fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa irraa maallaqa argatan jechuudha. Badii akka isaan dalaganii maallaqa isaaniidhaa nyaachuun akkamitti ta'a? Maallaqa isaanii maallaqni isaanii waa'ee zinaadhaa haasa'uun zinaatti nama kakaasuun maallaqa argatanii maallaqa isaanii akkamiin nyaachuun ta'a? Aslan namni tokko gartee tawarru'a qabaachuu qaba, if eeguu qaba ilmi namaa bakka harkirraa ifitti hin guuru muslimni waan harke hunduu isa hin nyaatu. Namni muslimaa qulqulloommina isaa qaamaallee ni eeggata, ka garaa isaallee ni eeggata, ka afaan isaallee ni eeggata, ka ija isaallee ni eeggata. Si galtee? Akkamitti nama tokko ka sooshaal miidiyaa kana gubbaadhaa zinaa lallabu nyaata isaatu ati fakkeenyaaf zinaa san lallabaa shari'aa islaamaa kan lafaatti yuutuub irraa yookaan tiktok irraa maallaqa argate. Akkamitti nama akkasii san maallaqa inni tiktookii fi maalirraa argate san nyaata isaa mana isaa dheeyxee hogga nyaattu ati akkamitti gartee xumaaninaan si dhagahamte guyyaa 10 guyyaa 20 saahiba taatee hojii jiraachuu dhiisi. Kanaaf jecha Namni gartee muslimaa hundinuu badirraa wal dhorku wanni nurra jiru. Wanni ittiin beekamnu mallattoon teenya namni muslimaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar. Ummanni muslimaa adda wanni isa godhu badiirraa wal dhorkee gaarii wal ajaja. Khalaas. Xiqqaa guddaan qabu. Sheekas tahee nama siyaasaa beekamaa tahee bulchaa biyyaa tahee whatever tahee wal dhorku gaariitti wal ajaju kana jechuudha. Faasiqummaan immoo nama muslimaatu faasiqa jedhama ka gartee badii isaa dirree baafatee lallabuu fi ka badii sana agarsiifatu. Faasiqni kaafira qofaan jedhama namni jee dogongore dogongora gartee qur'aanaa fi hadiisa kallafu dogongore. Rabbiin in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jee. Faasiqni yoo isin dhufe dubbii isaa addaan baafadhaa jee. Laakiin muslimuma baana jechuudha. Nama muslimaati. Tanaaf jecha wanni nuti jennu sheekotiin social mediaatis sheekotiin lafa jirtus ummata badiidhaan beekamaniif khasiima falmaa ta'uu hin qabnu. Isaaniif gartee sirriirra jirtan waan feetan godha jechuun odoo isaan dogongorarra jiranii hin qabnudha. Ergaan jiru. Faasiqas je'amuun isaaniin ni danda'ama. Eega faasiqummaa isaanii isaan dirree baasan boodaan namni isaan bira dhaabbatee isaaniif gartee falmaa tahelleen falmaa mirga faasiqootaa jedhama jechuudha. Namni kun beektaa falmaa mirga namaatu jiraami. Falmaa mirga namaa ka jedhamu jira beekte. Falmaa mirga faasiqootaa ka jedhamutu jira jechuudha. Falmaa mirga faasiqootaa. Tanaaf jecha nuti wanni isin hin jennu zamana kanatti gartee zamana namni hundinuu waan fedhe dalaynee waan fedhe goona jiru kanatti ati wanni sirraa eeggamu amantii ta'e barachuu tokkoffaan nama irraa barattus laallachuu nama as gubbarraa bahee social media kana gubbarra badiidhaan beekamu badii dalagaa oolurraan barattu barnoota kana shari'aadhii fi maatsii fi saayinsii nama baalagee irraan barattu namuma gartee tokko normal mataan isaa fayyaa qabu ka gartee ganda keessatti illee amaluma nama barsiisuutiin beekamu irraa baratta. Dooktorummaa nama baalagee irraan barattu sheekiyya. Dooktorummaa mataana dooktorummaa nama wal'aanu jechuudha nama baalagee irraan barattu nama gartee nama wal'aanuu beeku dooktora cimaa irraa baratta. Akkasuma shari'aan islaamaa irra jabdu akhiraa fi duniyaa teeti. Naman taane hin dhaggeeffatin naman taanes hin hordofin. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.